abbaan kee kun illee mucaan baalutti galchee mataa irratti nu baasa. Kana mucaan biriitti kenneen mataa irratti nu baasan irratti qoobsa. Inde maarree maa ofiin haasaa deemte? Silla mucaa guddifachaa san waan inni godhe nagarrati. Waan inni godhe dhiisme. Sillee waa si godhe? Ana waan xiqqaa na godhe sima maal si godhe? Abba Abba maal ni jool kana mucaa gandaa nutti fiddee biriitti kennitee mataa irratti nu baasta? Akkas hin jedhin isin ol jaaladhaa isa mucaa kiyyaan akkas hin jedhin isin ol isa kabaja kana booda maqaa isaa akka hin dhooyne dhageettaniimi. Mucaa makana akkam goonume duubaan deemnee waraannee ajjeesnee ija keessaa baasnee biraa deemna. Inta waan ajjeesnu hin qabamna. Akkam goona ree? Karoora kennin guddaan qabeenya abbaa keenyaa akka hin qoodamne gochuudha. Kanaafuu yaada guddaa qaba. Hayyee akkam goona? Kuni yaada ajaa'ibaati. Makidia, mal tokko nas godhe dubbadu Makidia. Andi, intala ambaa mal godhan? Abba. Maal taataan ijool? Abba, laala akka inni godhe mucaan kun laali. Maaltu akkana godhe mucattii? Mucaa guddifachaa kanattu akkana godhe kaa? Indi, anatu balleesse ka akka ilma kiyyaatti ofi qabeessi guddise. Ana miti abba. Akka namaatti nyaachisee si guddisee jennaan ilma namaa dhiiga buustaa? Ana miti abba ija dhageenyaan dhufeeni abba ana miti. Galchallis. Deemboon saasaa fidiif haa ba'u kara barandaa. Ati duruu ilma kiyyaa miti amma boodas waan kiyyan qabdu. Deemna raam. Amma waan arge kan abbaa kiyyatti himamoo hin dhiisa. Yoo hin himin ammoo rakkoo guddattuu ahli mineerra gaha. Abba. Deemul deebi. Abba. Ana waan na guddifattaniif na ari'uutti jirtanii isa hoo maaliif dho'itan? Gaccalli isaati. Kun waan si ilaallatu miti. Mucaa daa'ima kanas balleessu heddaa. Humnarraa bahi amma. Abbaa kiyya ol jettee naal ta'a? Yeroo fakkeessan sheexaan nu isinitti hinaafa. Ammaaf waan isin milkaa'e isinitti fakkaata. Garuu fuulduratti wanni martuu hin jijjiirama. Waaqachuu heddaayyuu. Abbii dhageettanii mii waan inni jedhu. Maaf wal sakalla, maaf deemsa wal dhorgine rakkoon keenya cimaan kana.
waliin hin yaadne walitti yaadne malee hinaafaan keessan rakkoo dhale. Bara abbaa osoo mucayyoon tun duute situ mana hidhaatti shama. Hayyuu waan kanaa guddaan rabbitu waan kana nuuf diqqeesse malee. Bayinarra. Abbaa qoy waan daganne jira. Kota isaa kanallee maal nu godha? Ahli maal taate? Eessa deemaa jirta? Karuman deemuu hin beeku. Haa? Maa? Abbaan na guddisee har'a nagate. Ani nama kanaafi miti mana kanaafiyyuu kabajaa fi jaalala guddaa qaba. Garuu abbaan yeroo hundayyuu arraba isaa irraa hadhaa biifa. Jechoonni inni darbatu onnee koo na miidhee jira. Abba. Waasii mari'atuu barbaanneeti. Maa ijoollee maal taatan? Abba amman gahaa baay'ee sineen dalagaa nu qabsiisa. Ammatti qabeenya kennu takka hin qabu. Mana kana malee. Bakka abbaa mana kana gurguri kaa. Ilma abaarsaa barandan na baasuu barbaadde? Abba akkasii miti. Kana booda nus si jiraachisa. Hin ariifatinaa mee ijoollee tiyya itti yaada. Har'a kan na ari'ee abbaa koo wal lolchisee ilma namaati. Garuu rabbi nama miidhamaa bira dhaabbate yeroo hundayyuu qocaa sitti mure jennaan rabbi keessa jira. Mee meeshaa kana na gargaari. Haa? Ishi. Halim maal taateetti? Xiqqoo abbaa kootiin sheexaan suuraa namaa qabu wahii wal nu dhabsiise. Obboleeyyan kee ilaalcha badaa siif qaban. Atoo isaan akkamitti ilaaltaa? Jarri obboleeyyan tiyya quba kana shame jedhanii ofirraa muran. Ani garuu baay'ee gaddee jira. Wanni hunduu hin darba. Kootu ka amma hukii haa baanu. Ani amma hamilees waliin ba'ee sammuu koo bohaarsuun hin qabu. Hin deemtee gurbaa deemsi haa taatu. Mucaan kun nama ajaa'ibaati. Abba. Maal jetta gurbaa? Abba, qoy ani maal ta'e?
maal balleessee ariitanii? Abba, ahliin badii guddaa dalagee jira. Waan ati hin beekne dalagee ishee. Abba, ahlii mimtii harka waasan balleessa. Mucaa maali waan beektu jira? Abba, waan beekutu jira. Kan garaa koo rabbiin annoo'atu namummaa kootti isheen jaallattu anna beetii naalaalaa baqatu shakkii gaarii hojii siif qabaatu. Kan garaa koo rabbiin annoo'atu namummaa kootti isheen jaallattu anna beetii naalaalaa baqatu shakkii gaarii hojii siif qabaatu. Rabbi guddaan obsa nafa baay'isu. Humnaan qabee ofii tosin hambisu jaalalaan siif qabu otoo ilaaltu abbaa horii tanaan kan jijjiirtu ayyalaalatu shaggee ayyalaalatu waayoo ayyalaalatu shaggee ayyalaalatu akkas na gootee otoon si jaalla jettu. Ayyalaalatu shaggee ayyalaalatu waayoo ayyalaalatu shaggee ayyalaalatu akkas na gootee otoon si jaalla jettu.